finfinne waahen keena dhibee qalqiinsi dubbataa maqaa kee ol qabe yaa teessoo Afrikaa dubbiin keena dhibe Oromoo lammiin kee maaf qooda kee dhabe yoo biite dorgomtuu modeela ol qabe konkolaataa bitee bakka dhaabu dhabe har'a kana oofaa kana firraa dhaabe akka kopheedhaatti jijjiirratu qabee yookaan as dhaabbatu gi'eetti qabee mee haasiif immoo waan garaana gube keenya farda oofaa baala gaarii qabee meeqaatu rakkataa isiisanuu dhabe maaltu nurraa qee maaltu jaraa roobee nin dubbaddaa dubbiin na dhibnaa haneef irraa kaafna haneef almannaa hanee yaa Oromoo kutte gabrummaanii bakka hundaa dammaqe keerooni bookise akka falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaani bakka hundaa dammaqe keerooni bookise akka falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaani yaa Finfinneeti yaa dachii tooraare hedduu sirraa horee sirra harkateeyre kophee duwwaa dhufee si keessa tujjaare hattaa nama dhiisii muqni qeen qabu koree yaasimattu hundaa takka teetiin garre lammiin tee maalumaaf sirraa dhabeere gahee kutte yeroon saanii abbaan biyya hirriibaa kaanaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii dachi abbaa qootii magaalaa Finfinnee lammiin toosi keessaa maaf qoodan harkanne osoo akka dur taateef irraa si qotanne humnaan buqqaafamne dachee keessaa mamne xiqqaanne salphanne barsaree hanqanne fooqii gubbaa galtii barsareen Finfinne siree gubbaa galtii barsareen Finfinne keeka nyaattee dhugdii barsareen Finfinne nuti immoo salphanne sareellee hanqanne ooyiruu teenya bal'oo irraa buqqaafamne samii ol baana moodachii bakka dhabne gahee kutte yeroon saanii abbaan biyya hirriibaa kaanaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii keessummaan na dhuftee na goote keessummaa beenchii na kaayanii taphnitti fufama beenchii sanirraa keenya ni baafama yoon baafamee hafeeniidhaan hidhama ijjisaa qabamee dachiin saasamama fooqiilee deddeebtuu irratti ijaarama mooraaliin tuqamee namaa gadaanfama maqaa inni hin beekne itti moggaafama kondimneem real estate waan xiqqoo takkaatu irra facaafama jaallatu fudhatee jibbu dhiisee deema yoo dubbii goggodee uleen caafakamaa takkaanii dhamaa yookaan ijjeefama waan nuti mudannee maal dhiisee maalima wal gowwoomsuun hafee ammumaa hanee waliin beeke xiqqaa fi guddaa hanee yaa Oromoo kutte gabrummaanii wal gowwoomsuun hafee ammumaa hanee waliin beeke xiqqaa fi guddaa hanee yaa Oromoo kutte gabrummaanii biyya ifii irratti namni kas qunnama xiqqaatee salphatee meekamumaan deema dachuma isaa irratti fooqiileen ijaarama dheeratee samii keessa deema osuma wallaaluun mormi jallifamaa meeqaa dachiisaatti wardiyaa dhaabama isaan konkolaataan inni harreen deema biyyuma isaa irratti tuffatamaa deema isaan gowwaa se'an inni laalaa deema waan jarri hojjetu isaaf guyyaadhuma xaabiyaan zaalimaa if dagataa deema ammoo kan miidhamee bashanataa deema goggubannee dubbiin nu dhibnaa hanee waliddufne cirree haadasaa hanee yaa Oromoo kutte gabrummaanii biyya teenya kan seene vaayirasaa
vaayirasni yoo seenes ni jira dawaansa qeeroo teenya jiraanti vaayirasa iskaan godhee qabee isaan dhabamsiisa yaa oromootii yaamee wayiinsi ibsa vaayirasni yoo seenes sistama keessa yoo ati ol deemtee qabee si deebisa yoo ati gad deemtu labbaa si deemsisa ibsi jibbisiisee jiruu si addeeysa wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wal beeke xiqqaa fi guddaa hani yaa oromoo kutte gabrummaa